Akkana godhe laalmee yaa rabbii biyyi lubbuma na cinqee abarsan qabaa gurbaa kana jalatti. Narraa achi deemee maaliif na ciniintu waan nyaattu dhabdee na ciniinta? Hordoftoota biyya lalmee akkana godhe harka kana meeqqisna. Assalaamu warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtu uummata keenya akkaan jeeti haajaa fardii wayii qaba maaf iddoo kana isin horuu barbaade maaliif yoo tanii Firoottiin sheekaa laala jeetiin jaartii bira dhiise akkas biraa deeme amma viidiyoo kana agaree jechuun jaartii harkaa fiigaa bee isaanii agareen firraa kaameraa bakkumaan jiru anis marachuu eegale. Maaliif eeginni manaa bee maal hin jaan eeginni manaa bee waan hin joon takka hin qabu. Nama mana hin jirretti sheeka fidda yoo fidde sheeka eenyutti waa dawaa godhaami kottuu isuma barbaadina jirti. Isaan barbaadamu bakka sheekaas amma gaa bakka fagaadheetiin jira akkamiin godha na dhibe malleen. Uummata keenya mee rakkoo rakkoo adda addaa keessaan jira waan ta'eef mee kan laala lafaan keessa deemu jiru. Magaalaa keessaa boottiin jira laqa osoo hin deemu jiru magaalaa keessaa bee. Ani fifoo halkan kanaan poolisni waan qaben beeku magaalaa akka takka takka keessaan jira. Deemee gurbaa naa baala naa wasafanii bakka maleen deemu jira jechuudha. Kanumaafuu uummanni waan qabanis hin beeku lafaan keessa deemu jiru tun lafa akka takkaati lafti sii baadiyyaadha. Yoo na qaban poolisiinis waan waan an qabu narraa fudhatan jechuudha. Rakkina keessa galuuf amma ol deebi'e yoon hin deebi'e sammaan tana akkaan too hin qabuun. Isinis dhaqee maaliin jaa garam kuteen jaa ammoo akkaan jiru na dhibee bara. Yaa Rabbi na sattari bakka kana poolisaa jira bakka kana poolisaa jira akkamittiin bira ol dabra amma miilaan hin deemu jira. Bakkaan baasa silaa irraa koree gartee karaarra deebu kanarra poolisaa jira kaan deemu qabu baadiyyaa keessaan jira. Haxxii akka maletti mure akkamittiin bira galu ta'a. Akkamittiin galu ta'a manni namaatis natti hin dhiyaatu achirraa fagoodha jira. Kanumaafuu waan isin hin jiru waan biraatii miti. Hanga dhuma qophii keenyaatti nu faana turaa isin hin jaa firoos yoo nagaranii barbaada. Yoon dhabe garuu ammaas waan hin godhuuf hin qabu ittumaan dhiisa malee. Baadiyyaan jira baadiyyaa tana keessaan waan hin godhu takka hin qabu. Egartanii baadiyyaa ajaa'iba ajaa'ibaa keessa deemu jira. Dhiiroo akkamii laftinis ta'a addaati. Laftinis ta'a addaati waan hin jiru hin qabu ani. Kana keessaan deemu jira akkamiin ta'a? Kana keessaan deemu jira akkamiin ta'a? Ifaan hin jiru bakka kanaas. Na dhiisuun ta'anii. Uummata keenya mana sii dhaqeetiin jira. Rafu jirti moo sa'aan tun halkan irraa sa'a saddeetii akkaan akkaatti itti ulaa dhowwu wallaalan. Sa'a saddeet sa'aan tun mee oolmaan waan isaan yoo mana galees ni ilaala. Maasho, maasho, maasho. Na dhiisi Maasho, mee yaa wajjin akkam isa gabaabate? Ilkeen na nyaatee kutee jiruuf nan qabu arginu. Akkam si godhe? Ilkeen na nyaatee akkasumatti amana keessa na ajjeessu jeetiin nin qaba jee ol deebi'e kutee banna harkaa baafate. Mana hin jiru hin gartu. Akkam namatti yaaddooti? Maal sheekin Isa fidin na sobdu biraa kuttee isa sheekin sobdu maal duwwaati. fidin? Isa sobdu ati isa sobdu duwwaati. Sanni sossobduu waliin agarraan. Sheekaan fide jeetii kutee akkamiin godhe duwwaan. Samicaan sossobduu naan jettaa nama eega nam lamaanii Ulaan walii ciftee biraan gaggabanii deemtu. sossoba. Ulaan ciftee biraan deemtu. Sumaa baasee alatti. Maaliin na Sii baasa? baasee alatti. Akkamitti Mucaa fayyaa baasa? qabne sii baase. Ulaan ciftee biraan deemtu maa bira teessaati? Ulaa akkamitti Maa bira teessa nama mana keessa? fayyaa hin qabnetti? Nama fayyaa hin qabne nama fayyaa hin qabne nuti horii bira taa'anii. Takka cuftee qulfee ishee bira teessu. Lubbuun na keessaa baateetu na keessaa Sii eessatti barbaadu ammaan tana. Wayyaa. Hagumsa yoo makiinaan dhoytee yoo makiinaan dhoytee yoo makiinaan dhoytee yoo namaa yoo lubbuunoo Qabuu dadhabee Ol qabuu qabu qabuu dadhabe qulfiitti qolloftee as bakka takka keeshan kaattu. Dubani deemutti quba qaba. Ni deematti quba waan kan warreessite. Ni tura bakka fagoon dhaqa askarinuu karaa kan dhaqa biyya isaa jirtu magaalaa magaalaa taatti mataa kan qabda hin qabu ana mataa kan qabuun dhiigee dhaabaneen waan hin qabuun as darabanii biraa dhufete. Haye. Ati wanni sheeka barbaadi naan jettee deem sheekatti yaami naan jettuuf walloonu akkuma gartee inni si harkaa boo akkuma gartee itti galakkifte barbaadu barbaaduu fi raabsa dadhabdee. Sadurri matas fayyaa si Mataan qabu. fayyaa na qaba nama Mataa yoo fayyaa si qaban maali haasawni kanaa? Haasawni akkanaa akkam? Ahaa. Hayyee. Ani fi fuuta biroo keessa hin jira abidee maali tana nan naquun kee ta'u akkamittiin abbaan mana kiyyaa akka inni ba'uun barbaada? Yoo boo akka barbaa yoo boo barbaaduu baatte qulfii qollottee mana mana kaa'uu qabda. Qulfiin deematti quba qaba. Deematti quba qaba. Naa himee takkatti tana dura dubbii addaan baafadhu. Akkami si biraa deeme? Akkami si biraa deeme? Harka kiyya akkana jiru na gattaati. Asii nu maal nama biyyaan qabne duree lafee si cabse. Ilma suuta natti soba. Mee eessa lafee si cabse lafee si cabse. La kun maali harki? Lafee si cabse asii nu maal namni hin gufatu harki ableen sun murtu qineensa harka kana moo. An durri yaasee kee dila kana danda'u hayba hin arraatillee. Akka firuma fidaa. Mucaa fayyaa Ana baase. Siin baase. Ana baase. Siin Ani baase. isaa baay'adheetiin fudhadhee fi rakkoo isaa Siin fudhadhee. baase. Jaalattee baate. Siin baase. Wannan tokko hin baafne. Ajjalan. Uffata kana biraa kan yeroo yaadannu nuti ilmoon tiyya bareedee egaa guyyaa sanii akkam keessa jiru rabbii tokkicha na beeka maala taasa dila. Hayi du'a haasuu dura akkamiin jaa akka ana waan hin jaa. Ana baase tasgabbaa'ii dura dubbina irraa baase. Ana oolootiin deemu jira askariinis na fattashe waan hin qabu narraa fudhate akka kanaan taa'an beekon. Hayi. Adda Isa isa ati ballekkifte mucaa fayyaa hin qabne isittiin barbaadan maal? Narraa baasi durri. Akkamitti sirraa baasa? Akkatti narraa baastu. Na nyaatee na biraa kute qabee gisee ol darbe fuudhee inni dhiira. Isa dhiira dhiisiiti hiije isa hajilli wajjin deemtu. Guutaanuu danda'u amma namaatu wajjin si qabaa jechuudha. Fuudhee asitti akkasi batalaq na godhe. Ani raaree waan hin keessa jiru rabbiin na beeka. Wajjimaan wajjimaan kutuun dubarraa Ilmoon kutuun tiyya maraatte Ati dubarra waan maraatte kutuu wajjin. fadhu jiru kanaa taa'aa jibbeetin jira. Dubarra waan kutuu hojjete. Dubarra isin dhagaa. Dubarra waan kutuu- Ilmoon tiyya fuudhee isin dhagaa. Ilmoo tiyya fuudhee isaan dhaqaa haasin inni isin jira akka hin beektan maal tanaa. Ayishitti jira barbaada. Telefoona yoo nama fayyaa qabu taate telefoona ofirraa qaba. Maalitti hin beeku wallahi cinqii dhagareen. Yoom caan kun waatee siidama bakka isaa. Wallahi yoom caan kun waatee sittiin fidas kanan. Yoo achiin deemee namni si waa godhe sittiin fidan siin manaa baase. Maalitti manaa baase? Ulaatti ulaatti bantee manaa baafte. Ulaatti banuu duba akkamiin taalan taa ulaatti cufee baa mana kiyyaatti mana keessan taa akkam kan ta'eeteti. Hai ati alloomuu Ni- ni wanni deematti- sheekatti barbaadi sheekatti barbaadi sheekatti. Daawwaan haasa'u. Uummatni fayyaa si qabu wallee firooji siiris si godhama. Firooji siin hin godhine. Firooji siin hin godhine. Yoo gartee mucaan kun waatee Tartiiba qabdu ati. mucaan yoo mucaan kun waatee gartee firoo yoo waatee sittiin fidas karaa manuma kanatti si fidan maaseen. Ammaa miti ammaa si fide turaa miti ammaa si fide. Jiras karaa kanarraan dalagwani. Iraan daree duume iraan daree duume firoo mana keessa deemeti mana keessa usi jettee teesse usse nagi yaada malee. Mataan daawwee mucaan irraa si ulaa bahii irraa deemta. Akkamitti ulaa ba'a? Eessatti ulaa ba'a? Maalitti fayyaa si qabu mataan akkana godhatta? Mataan fayyaa hin qabu. Mataan fayyaa hin qabu. Akka keessa jiran beekamaa namni karaa nama ana ana sobuu qabda mootiin natti ayi godhuu qabda. Akkamitti akkamitti sossobatu waan nama kana yoo fayyaa Ana qabaate baasa ulaamaatti danqaruun hin deematti hin quba qaba. Inni yoo ijoollee dhalaa taate dhalaa akka xiyyaa taate yookaan mucaa kiyya daa'ima taate ulaatti ol darbee alaatti qolla. Nama jiraa dhiira jiraa akkana fiigee deemu kana akkamitti itti danqaruu danda'a akkamitti beektaati dubbii. Yoo amma akkamitti mee mee isa barbaanna Deem amma. barbaadi reessi dhiira an deeme bakka itti barbaadu takka hin qabu deem barbaadi gaa. Uff waay maal baciqqee dilli kun yaa rabbi abarsan qabansaa wallaahi billaahi hoggaa takka uumasaa kana amatu uumasaa kana Maasho. dubbachaa ala. Akkaan jeeti hin aariin ammaan tana. Illee jechuun dadhabuma kiyya kana isaa maa manatti dhoorki jechuuf malee waan biraatii miti. Deemeetiin barbaadaati. Ol kee ofitti aarti taatinitti mucaan keesseera. Mucaa kiyya rafee jira. Eesseera. Rafee jira. Rafiftee? Ulaatti cuftee? Khalaas ammoo waan isin jiru. Dhageessee manni isin jedhaa. Deemeetiin barbaada. Mee Haas gabbeeti. waan takka hin danda'u. Nama idaadheeti mee ijoollee barbaadeetiin. Mataa bar dubbina tiyaasoo tun mataa keessa na dubbatti yaa durri akkanti jiru rabbiin harkaa dhuftee lola gubbannaa idaata. Wanni asi lolee waan biraatiin. Silaa gorsitee akkana akkamitti finnaa jettee yeroo wal mari'achuu qabna moo deemi mucisiitu wanti godhe abbaa mana kiyya akka deemu barbaadan. Ah, wanni hin jeef. Waan inni rooroo isaa dila kana fudhadhee asoo na Fayyaan qabuun nama fayyaan qabne kuni nama fayyaan Dhuftee asi dhiisee biraa deeme bakka Ay, bar naqiniine jechuu kee kanaan naaf Ee, kana ciniine Haasiniinu haasilee nyaatu haasilee fatteessu akkana jechuun qabdu maaliif arra guyyaa keessa amala duratti amala kanaa qaba eegana namatti godhani Gabbee dhufa qillee. Eessa gabbaata? Saalaa kana keessatti. Saalaa keessa gadi hin beeneeti ammaan tana naa gabbee isaas bakka inni seena karaa inni kuteessi yoo silaa gartee nama fayyaa qabu taatee mobaayila harkaa qabaata lookshinaan hin jala deema amma akkaan itti jala deemu hin qabu niin barbaada niin ijaafadha ijoollee bakka beeku qaba taajir moona allee kana itti fixee akkana Taajir gubbaa jiisaa nyaatu jiisaa. yoon gartaan morma isaa irraa Wai muratuu mucayyoo boosaatti eeggatte bishaan silaa naquu arratti na dhuftee mucayyoo. Eessa ergisiin? Dhuftee garan siirii si godha mindan siisaa baanaan jetti bar. Siirii akkam si gooti immoo isiin? Siirii si godhatin ganaa mindaa siisaa baa. Mindan siisaa baa siiriin wajjin koo dalagii. Ah wayyaa rabbi. Jiruu kanaa tana addunyaa irratti illee azaaba ni agaran namni. Uff. Azaaba gara ilmooti huccuu irraa qayyaruu yaadadhu fi huccuu irraa qayyaruu yaadadhu waan takka keessa hin jiru nyaata godhannee nyaachuutti hin jirru akkanuma zim jennee tattaa'u jirra akkanuma deemu jirra qoonqoo guyyaa meeqa hin nyaanne guyyaa meeqa hin rafne awwaalin keessa jiru hin beeku waan takka kan hin keessa jiru takka irraa quban qabu yaa durri. Amma mataan oowwee jiraati. Osuma billaa amma mataan oowwaate wala haasoo kanaa kanaan. Waan hin keessa jiru Mee siirii si godha siirii kam siiriin tun hin jirtuuti na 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 biree siirii kana nama siirii kun dhageenye maali isaan maali? Siirii si godha siirii kottu nu golii. Amma taan dhukkubee jirani ana. Ah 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 ah. Yaa Rabbi.